Assalaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakaatu. Akkam nagaa jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota kee warreen gara chaanala kiyya dhuftan, bakka nagaan dhuftanii share, subscribe, like naa gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha inshaallah. Iid mubaarak isiniin jedhee jira. Kan baranaa kan bareedduu rabbi nu haa taasisu inshaallah. Akkasuma gaa inni bee miilaala waan kana. Osoma TikTok irraan deemu waan haaraa arge maqa balleessaa maaliif barbaachise dhugaa rabbi. An dubbiin kun dhugaas natti fakkaatu naanaatii jettee isiin barreeffatte kun abbaa manaa kiyya Hamzaanii jetti jechuu miidiyaa irratti. Birrii narraa nyaatee waa hedduu almuyaa wanni isiin dubbattu dhugaa rabbi. Ani hin dinqisiifadha dhugaa. Soba hagana ga'u kaa'uun maaliif barbaachise dhugaa rabbi an ustaaz Hamzaa jechuu hedduun hin kabaja. Akkuma waliinuu beeknu nama miidiyaa irratti diinii barsiisudha. Hammeenya kana irraan amanu ani dhugaa rabbi. Dhugaa jedhee fudhadhee nama akkamitti soba hagana ga'u dhugaa fakkeessuunis irraa bareeda bichaan beeku. Nama gara nama 300 ga'u ga'ee jira namni si hordofu dhugaa rabbi. Kuni soba. Soba garuu ani gara kiyyaan dhugaa jedheen fudhadhu. Suuraan walitti qabaabaruunis ni ta'a. Akka kana fakkeessitee ilaalame. Yaa subhaanallah. Ramadaanni baanan mee walumaan haa ilaallu waan isaan jedhan. Walumaan haa dhageeffannu. Gadda waan san keessa quban qabaa ani akka nama tokkootti illee si gaafadhe. Akkamire? San bar dhugaa jette ani san bar sanillee wanni maallaqa hiyyanarraa fuudhaa jeef laal amma namni tokko yoo waan takka godhuu dadhabe fakkeenyaaf takka filata takkii maallaqa hiyya kanarraa fuudhaa tures naa deebise yoo fuudhuu ta'es deemee haa fuudhu inni jawwaalaas narraan kaasu niin fuudha jeetis fuudha biraa eegale harka kaa'uuf deema fuudhuuf deema an kanumaaf dubbadhe malee asirra ba'ee yaani isin eeggachuu dadhabeetii miti lafan naa fexaa jechuu dadhabeetii miti. Ati nama jabaadha, nama akkanaati, nama akkasiiti jettee wanni si jirta. Jalqabas maallaqa akkasitti itti kennite na nyaatu maalii jinni jettee itti kenniteeti. Eegala dubbiin shir je'ee maallaqni nyaatame jara keenya. Maallaqni dhabame, maallaqa dhabame sanii hanga tokko walii amananii hanga tokko waliin amanne. Addis baasan barbaaddaa lameen keessaa takka irratti hundaa'e. Takkaffaa. Nasima, Nasima, Ati bade dhaabbadhu maamme ati balleesse naani dhiirtiin dogongorti. Si durattis jaartii qaba. Lamada atillee jaartii gubbatti jaartee si fuudhe. Abbaan fedhee utaanaan dhalaan jennaan wajjin ijaazaa bu'ee wajjin bula. Nullee dhalaa yoo sababni akkasuma wallaahi sin jaba bakka kana viidiyoo kana hin dubbatinaa qaama isaatillee hin dubbatinaa bira kutaadhaa itti hundee waan takka irratti hundee isin dhiirtillee waan taatanii beektan nullee dhalaan hin beekne namni alatti illee dhalaa wajjin hin bulle hin jiru namni dhiiraa wajjin hin bulle hin jiru kun hin jiru jennaan kun soba. Ati immoo waan gootu waan takka irratti hundee ammaa waliin na deebisaa. Amma addaan ba'uun fadhaa eegaan addaan behe hoo qabeenya kiyya nyaate qabeenya kiyya saniin irraa fedhaa. Dhageeffadhu waan lamaan kanarratti hundeetii dubbadhu malee dubbiin bakka meeqaa deemte ni beektaa? Atillee amma sattarri keessa diigamaa yoo wanni si dhoofame jiraate miidiyaa kanarratti waan adda addaa baanaa simaa buleetitii qaalii innillee dhiira dhalaallee nutilleen akkasuma waan taaneef beeyna dhiirallee ni beeyna janaajensiisuu keetiif dogongora guddaa qabda akka obboleettii addiin si hima obboleettii ati wajjin dhalattee wajjinuu dhiirtii warraa qabamtee jaalalti akka feete nama gooti miira keessa nama galchitanii fiidiyaa warreen nama waraabdan rakkoo qabda. Naani inni yoo isirraa waraabeef yaa rabbi nu sattare. Waan isirraa waraabeef. Irratti hundee innillee akkasii godhuu danda'a nama sitti ergee ati ammoo waan takka irratti hundee akka obboleettii yaatti sitti hima. Dhugaa rabbi har'a booda areeda kana ofirraa hin aadanillee. Laa amma isin hima waan takka irratti Amma hundee dhaggeeffadha. Ani laal amma gabaabduu dubbii an viidiyoos dubbadheen beeku taraa dura ani amma jaarsa kiyyaan barbaada walitti hin diigame dubbiin barbaada. Osoo deemtuuti manguddoon lafaa dhufu jirti as keessa amma jarri kun warra lafatti isin beeku naa siima ati ammoo wanti ati hundooytee dubbachuu qabdu murannaa garaa keetitti amma walitti deebinaati anaaf isa walitti deebisaa akka walitti hin deebinan taatanii jirtan. Lamada hoo ati qabeenyallee waan inni sirraa nyaate haa ta'u waan irraa nyaate haa ta'u haa hafu addaan nu baasaa waan itti muradhu tokko muradhu waan mata karra muradhu naa siima murannaa takka dubbadhu malee. hin baasina yaafi. Qaanyiidha kun. Haa nuti saba tokko Oromoodha. Wal salphisuun hin ta'u kaa. Dhiira teenyaa fi dhalaan keenya wal salphisuun hin ta'u kaa. Mee takkitti arbaa oolsi carraadha namaa kannaa deemna. Laa jara keenya na dhagaa. Jara keenya akkuma reefu dubbadde yeroo jalqabaa shamarran teenye tun jarri dhiiraa kan mataa goofaree jala ciree filatee deemu kun nu miidhaa nu shawwade jetti. Kana sodaan ustaaza yoo jaartillee qabaate isatti heerumti. Nama quraana qaree harfi takkaaf lama beeku kan humnaa ol jaalatti. Jaalala daangaa hin qabne jaalatti. Irratti of gadhiiste hamma lubbuusiiti. Waan kanaa isii shawwade amma mijiyyoo itti gadhiiste janaajjansiisuun waan gaariidha. Sababiin isaatiis inni gar tokko nama ustaazaati, nama imaana qabu. Namni imaana qabu dubartii tanuma fuudhee wajjin zanaa jee akkasitti isii tanaaf hamilee si eegee waliin jiraata malee imuutii tana galcha, imuutii galcha waliin jiraata malee isii tana gubbaan deemee taani hin janaa januu jechuudha. Kanarratti amma viidiyoo irraa waraabuun waan gaarii. Ta viidiyoo irraa waraabdes isii osoo hin ta'in geeleesiiti. Isiinis gomma isa jaalattuuf gootee jechuudha. Kana goonaan intaltii geeleen isii tunis maal goote, isiin viidiyoo waraabetteetiin ka ergite geeleesii isii galee geeleesii hamma inni kun na jaalatu laalameetiin dhaqii janaa jenettee itti ergite malee. Janaa jenteeti inuu viidiyoo hundaan irraa waraabe gurbaan kunoo haa kanaati yaada juun gabbaate jechuudha. Imuuti lakkoofsa tokko tokko kana galche. Akka akkasiisanitti Hamzaan ammaan tana eegaanii fi ustaaza ta'e isii mijiyyoo tana akkana jaalalaan kan sanbiraan imuuti ergadhu. Sanbiraan dabri maallaqa isin dalagattes hamma tokko karraa nyaates ni jira. Kana ana amma gama keessaatti quba qaba. Amma soomana guyyaa 26 kan isin jette san akkaataa isaan waliin jechaa turan an qubaan qaba sirriitti. Maaliif yoo naan jette mijiyyoo tanaan ijaazaa iidee tana ijaaza buutaa, ijaazaaf akkas taata, ijaazaaf akkana taata. An ni hinaafaa hin jessa darasaan isa taanii hinaafti jara keenya. Wanni akka darasaa hinaaftu hin jirtu yaa akhi. Wanni akka darasaa hinaaftu. Tokko mareetiin kadoon tira fuudhe tokko kajaartii maqaan ayaamaa jeeni miidiyaa irratti wanni akka darasaa hinaaftu bismillaahi kolkolee. Ee wallahi. Kai maal wanni kana Sanan wajji wallahi jaalaa. Ergachuu didee bara ergadhu. Ummata, assalaamu alaikum. Alaikum salaam. Waalaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanti carraa fudhadhuuti. Anka jechuu barbaadu kan gaafis irraa qabu qaalicha kana dura viidiyoo isaa ol bahee ture, viidiyoo biraati immoo kama duraa sana isan kakata.